Qariyaa keessan gaatuma qariyaa siin hinoo qariyaan guutuudha siin. Qaxxiina siin darba makiinaani. Aboo raayii mataa keessa raayii arusii kana. Arusii jechuun diqaala. Arusii jechuun Oromoo miti bakka keessanitti Wayyoo. tarkaanfii irra fudhadha. Gadi qabaa copy linkidha, copy linkii 35,000 gasha. Namni 1,000tiif wayiidhaa kun harma teesse. Keessattuu warri copy linkii dhoottan qunxurroo keessan harkaan qabadha. Jirta. Qunxurroo keessan harkaan qabadha kan nadhoodha. Daabboo keessan harkaan qabadha. Yookaan Lejimaamme, keessan. lejimaamme, lejimaamme gashaa, lejimaamme. Yaa lejimaamme, lejimaamme, lejimaamme. Aboo sirriitti copy linkidha. Uummanni uummatuma Arusii nu jala jira eessaan busuun biyya kani. Gubanni wallahi lazee. Lejimaamme gashaa warri bishaan ashigii dhugu, warri bishaan ashigii dhugu immoo wayii ijoollee keessaa baha. Baha warri bishaan ashigii dhugdan. Sinin ilaallatu, sinin gashu. Nyaatte guddoo tamira nyaatte. 11 tana ajjeesaadha. Yaa rakkoon qabnu ajjeeftanii gadi qabaa copy linkidha haama dubbii bira dhiisaati. Inshallah inuma ganaan ajjeeftanii ganaan siyyaaba hudduudha yaa Arusi. Wallahi Aruseen Gadi dhumte. qabaa. Aruseen dhumte baca facafaachuun ishii Minilik irraa hafte carraf obboleessa. Ishii Minilik irraa dhumte baca facafaachuu bamuut. Fiqiruun Dhumtan. nagashii jaaboo qabe. Fiqiruun nagashii jaa qabe. Har'a manni man Fiqiruun kami? akka har'a balaan boot eebo manni Fiqiruu manni kaje. kingi kun har'a ayyaansii Nagashii kami qabeen jira jedha. balaan boot ayyaansii bar manni kingi ayyu hoo. Nabse dhiifamaa jinnatu jalaa bu'aadha yaani yoo nama gashatu feetan dhiifama rakkoon qaban isiniifama rakkoo miti. Maal dabarsita? Arusii san baasi ammas as baasi sohidde tislee baasi as. Dalagaa isheen erga as Buqqaatti doonne suuraan osoo mootitte. Dalagaa isheen Dhaqii fuudhi. Abboo rabbii dhaqii fuudhi. Dhaqii fuudhi kottuu dhii wajjin nyaannee jirra amma ammaati. Dhejjini na bira dhufta. Kottu. Nabse naman bira Wallaa mataatti Oona si dalagaa kana arabi kun naari bakka nama hin qabu jama'aan hin jiru biyya kana bakka hin dhaqu hin qabu taboo muqiimis hin jiru fagoon jira. Aboo na bira dhufta kiyyattii tana dhiyoo rabbii si qabee sodaadhuuti. Kiyyaa yaabamtuu tana yaa gadi wallaahi. Akkamitti maaliin dhufa Ati sitti dhiifta. Maal taate yaa keessumaa agartee ittiin yoo. Aboo Fiqiruu ol galcha. Fiqiruu ol galcha. Fiqiruu galcha siraanti. Ingiltisinaadhaa dhageessi. Shoddesi. Fiqiruu lakkoofsa 1 dhaadhu. Lakkoofsa 1 dhaadhu Fiqiruu sin gasha. Fiqir. Har'a immoo doo dukkanaa'ee qorreerra hin beeku malee wallahi. Shodde. Shodde. Wayi wayi. Tumi boo gurbaa akkamitti wajjin teessa ganda warabba lakkaa balaa ilaalama. Waa maal tume hin jettu gaafa. Si wambarii kun hin jiidhaa wayi. Dhaabaan akkasitti isaanii nama akkasitti hin allan. King. Fiqiruun Dhaqii dhabdani. fidi gaa. Aboo kana nama Fiqiruu jedhu nagarre. Fiqiruu lakkoofsa 8 dhaadhu. Follow godhaa mee Oromootiin mucaan kun famous sin jalaa bade tokko isaa durii bade. Hin badeeti follow godha. Shooddeen darasaadha maal taate nama tumaa jettanii isin. Rabbi sodaata follow godhaa mee namni kumaa minaan kun. Follow godhaa billaa namni kumaa minaan kun. Please. Ebootan bade sii shooddeen gadi buutee hoo. Well, thank you so much. Galatooma follow godhaa namni keessan Oromooti. Ilma keessan isa wallooti isa gandummaa hin qabne qulqulluudha. Follow godhaa. Yaa yaa. Yeroo armaan nuti gandummaa qabna. Malti. Gandummaa qabnaa beekamu. Nama keenyaaf Follow godhaa. dhumuuse. Rifeensa guddisee mi maamme shuuf. Booti ni waa'ee amma waa'ee lolarra jirraatti waa'ee rifeensarra jirtaa beemi. Namni amma Follow godhaa Oromooti. Mucaasa walloodhaa xiqqaa isa laali ajandaan qabne feemasa ta'uu barbaadu kun. Yaa nami. Yaa. Waan akkanaa keessa hin jiru immoo wallahi nama ilma namaan tuqun abbaa kee miskiin. Feetan na buusa. Ahaay. Follow godhaa. Jechuu. Follow godhaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi. Maal isin osuma nama dambaafanii nama raggattanii uummata keenya? Aboo maanni ol nama naqxanii nama buusan. Billaa alayka. Kiingi asiraandi. Haa. Maal isin osuma nama beekne nama raggattanii bara maal musiibaan dhaabma shakkaan dhaabbatte? Maal ati baala gizee fi wanni gizee uummata Oromiyaa baafata warra Arusii kana baafata maal ati wanni akkana. Baala gise maali baala maali maqaa arusiinis maqaa baafattu bichi moo gaafattee qabdi? Arusii daree namni maqaa akka tokko tokko baafatu. Yookaan xaaxaa Baala fi gisee jechuun yaani abbaa yeroo jechuun yeroon tiyyaa yeroo kana namni na wajjin qabu hin jiru yeroo itti fayyadama. Dhaggeeffadhu boo takkiin xaaxaa fi Namatti Hunda nurraa namatti na fakkeessitu jechuun ammas maal dhabde taatan? arusii malee. Aboo gurbaan amma nama agartee xaaxaa eenyu shooddee lij dawwee lakkoofsa tokko dhahadhu. Bilisa turne qabsoo Aboo gashaati haa tumuu gahay. qabsoo wanniiti obboleessa nuyi qabsoo wanniiti hin jirru gada dhaabbatu sun xayyaqini. Aboo tokkaash harkaa qabaasi. Arusii qabeen jira jaa jira. Tokkaash dubbisa. Ijillee lijiin arusii qabeen jira jaa. Naan qabu ani harkaan qabu beektan qaban. Hayyeessa qabu Warra galcha. arusii warra arusii qaban Ijillee lijii ol galchaadha. galcha. Ajandaa nurraa qayyaratan obboleessoo. Rabbii isin haa qayyaru. Ijillee lijii ol galcha. Naga shimee diinaraa silma saddeet. Lakkoofsa tokko dhahadhu ijiilee liji. Ol gala. Ko akka bara jaddana wara jijjiirtaa yaa wallahi laazim. Akka namni dhugaa viidiyoo bahee rifaatu Hamza tolchee amma gadi Hamza buuftanii. Hamza Hamza ijiilee lijiidhaami. Yajiilee lijii majaaboo yajiilee lijii ja. Ijiilee lijii yaa yaa argee. Yejiillee liji kan Aantee gurbaa ammaa sanis ol deebisaa shooddee dawwee lijii sanis isaan maa arusii harkaa qabu sana. jiru kana. Shooddee harma jalaan fagaatin. Yejiillee liji kan jiru kana. Gurbaan maratti fageeffatu jirti. Ijiilee lijii ol si buteen jira. Sirriitti hidhii of eeggannoo godhi jaan immoo. Sirriitti haa hidhatu mucaan inni harkaa qabu. Mee lakkoofsa tokko gara Achi gali ammas bal'isi, achi bal'isi. boosii fana erga jalaa bahi gara gali. Jalaa bahi gara gali moo Warri madadara yaa dhufteetta. Taa'aaf gadi qabaa koombilii gadi. Achi bal'isaa reema kana asirraan achi bal'isi. Bara bal'ateera. Yeroo lijiinis nagashi jetti boo qabe. Laa ilaaha illallah. Bani viidiyoo yajiilee liji. Aboo follow tolcha maaliif amma girib qabe lakkoofsuma tokkoon tuma na galchamaan ja'a. Bani viidiyoo. Viidiyoo nan banaa dura. Viidiyoo banitti alayka. Wayii kijibdaa hoo? Nan banaa Aboo? dura nan banaa kijibni eessa hedduu tan. Fooloon godhina tura dhaabaa warri fooloo godhuu jirtan. Amma gurbaan Aboo baasu. ila asaraandi rabbi sodaadhaa nagashaa jiru jira walloo kee yookaan hangashitu. Isa Mee qabi inni dafii. isa qabi mee lakkoofsa tokko dha jedhiin. Aboon namti dhufee waa baasu tiree dura viidiyoo. Tur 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 Suuraa siin inni dhufe agarsiisa. haa baasu dhugaa baana mucaan kun isuma dhufe kana baasi jaanidha asiraandi. Kana gashi boo kuno. Isa gagira isa viidiyoon baafne gabbuusa hoggaa dide isa biraa ol gasha. Isa qabi Umar Waaqoo. Hoggaa namni qabne jee gabbuusaniiti hoggaa namni gashe qabe jee Walloo kooti. mirkaneeffatanii buusan rakkoo Walloo qabu. koo walloo koo gashi mee ee kana maal akka jiru Kunoo. gaafanna yaaduma irraa barra. Assalaamu alaikum. Alaikum Alayhi salaam. salaam. Aljaana dhaggeeffadhaan dhibaa'u akkam nagaa qabdanii? Jirta. Baay'ee itti fufu. Shooddee ammaa tana agartanii daa'imatti ammaa kichuu tana kan jaarsa guddaa kana qabdee bira teessu. Miskiina qacalee tanan galaafatinaa baadaan mana tumtee gaadaa dhiiftuuti. Mucaan qali jettanii mucaadaa jira. Waata kan beektu arabatti himnaa arabni haagatuu siniin jiru jirti. Warra jalaa karatti nan basinaa rijjaala tanatti haa jennu. Zakaa baafta rusii gadhiifte kanas sinitti dhaammadha. Hayyee galatoomi rakkoon qabu. Dhageessanii mi waan ishiin jette. Yaa. Dhiiraati gurbattiin tun rijjaala amaanaa rabbi as garagalchitanii tumi. Bar shooddeen sun mana garra buurti dhuguma rabbii mana waaqoo. Laa ilaa ilaa 11 wanni amma jenne wallaaluma ta'uu arabattan kennaa je lakki jenna namni gatu jira maallaqaanii je. Kanaafuu arabni wama fedhoo ta'e nama du'e hin tahu mucaa kana qusatuu qabna. Jechi walloo jee bakka kanatti sirriif jettani. Wajjin rakkatti nama keenya nama rakkatuu si feenu dhiiro. Wallaahi arabatti Tura kenna kanaa jedhe miti. jaala. Barumar kanaa fi barjii mallaqaan hin jenne moola miti mijataa dalla midhaa mijataa jette. Keef silaa isheenii jennaan yoo sirra du'e akkam jennaan arabni gatuu jira jetteer. Arabuma Kabeja mucaa yeroo lijiin shooddee yeroo lijiin kabeja aboo. Eeboo dullacha arabaa diyate moo hoolaa arabaa diyate. Ila ilmaan walloo nuun sobina. Qabna jettanii nuun sobina. Dura mee baasumaan amma shooddee amma tumee kutu godhe kana arabatti akkan kennine arabatti akkan himne fageessi ofirraa shooddee teenya. Kanuma siin itti hima. Biraa fagaadhu ati. Aboo 11 meen kolfinaati ilaa kana godha. Shooddee yeroo lijii kana ol gasha. Wallahi Kabeja. wallahi ajaa'iba qabdi. Ila isa ol Yoo ganaa galchinu arabaa bichaa osoo hin gochuu taane gochuu gati jedhuu ni isa dhabda subii. isa rakkate ila Arabni 11 isa maallaqa hangatu rakkatu jira jedheera. hin barbaannu aboo dhiira mucaa hin miidhamti. Aboo 11 wanni gashitu boo mokortuu. Mokortuudha. Mokortuu gurbattii dawwet. Mee lakkoofsa tokko dhaadhu mokortuu. Hin agarre wallaahi. Aboo warri qabe hin beeksisaa bar. Lakkoofsa tokko dhaadhu mokortuu. Tokko tokko dhaadhu. Namni hunduma dhaataan moggaa jammare. Aboo ilmaan karaa malee dhalatte gartee lakkoofsa hin dhaadhin eeggaa nama dhahadhu jedhee san dhahadha. Dhahadhu mokortuu. Nagarree obboleessa hin jiru moo mokortuu? Dhahadhu. Hin jiru moo nagarree hin jiru mokortuu harma jala? Laa gisee dhaachuu ture amma gara inni badan beeku malee. Barreessuu turan. Inni Abboo dhagashii. Dur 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 dur. Dur dur. Abduu inni jiru kun abeen jira na galchi. Aboo rabbii ja'a aboo rabbii Rabbi ja'a na sodaadhaa fi galcha gorsa. an harargeedha. Maal Rabbi goota duba. sodaadhaa fi gorsa. Hayyee tiktookii silaa mucaan asirraa bu'ee jira keessan dhaqaatii dubbisa. Shooddee ammaa kana jechu warra as jala jirtan dubbisa. Sudaanii tumuu jaarusii dhabeettumi. Dhageessanii ijoollee teenya warra as jala jirtan mucaan asirraa bu'e kanaan gadhiisii ijaan ofirraa achi fageessate akka irraa Kunoo akkan ati boo jagnaan ani isiniin baanu dhufee jirani sila qabee jiru. Jagnaa ilma walloo. Meer Ilaa kunooti. Haa ትንሹ ትንሹ boo si boo sagalee kiyya irratti hin jirre moo maali? Basa galee keetii miti Aboo nama ijoolleen tokko. kee keessu jira. Aboo nama tokko buusi mucaa kana ol karattisi. Mucaa sagame?